Ammas wahin jedhaa jechuutu furmaata. Bootaa barbaadadhaa jarri saahirtoota. Bootaa barbaadadhaa jarri saahirtoota. Hamma yoom jinniidhaan nama sodaachifta? Gammanne gammachuun guyyaa har'aati. Ahbaashi buqqisuuf argamne asitti. Sheekh Jaafar qubsiifne ganda qolobooti. Rabbii barannaa dhiiraa fi dubartiin. Gammanne gammachuun guyyaa har'aati. Ahbaashi buqqisuuf argamne asitti. Sheekh Jaafar qubsiifne ganda qolobooti. Rabbii barannaa dhiiraa fi dubartiin. Jalqaba dubbiidhaa maqaa rabbii dhahe, qolooboo qolooboo jechuudhaan dhagahe. Seenaa isaas qoradheen waa hedduun as bahe, hunda dhiheessuudhaaf yoom yeroon naaf gahe, hunda isaa dhiisuufis yoom garaan danda'e, tokko tokkoon himaa mataa mataa dhahe. Duramee waan jedhaa waan jechuun naaf ta'e, yaa ganda qolooboo an isiniif ta'e. Isin naaf taatanii bari isin jaalladhe, an ta'uu baadhullee kan isiniif ta'e. Hawaasa koo kaalii diinsaatiif deebote, yoon dhufee ilaalu anneetun nanahe. Ilaahii koo gaarii yaa mootii ol ta'e, mee yoom nagarsiifta qalbiin na dharra'e. Isaanii baratee diinqee deebuu bahe, an sitti kennadhe yoon asii gabbahe. Deebi'ee tillaalaa jaraa galma gahe, mee galmaan naaf gahe yaa mootii ol ta'e. Yaa kan jiruun isaa arshiidhaa oliiti, diin rabbii barannaa dhiiraa fi dubartiin. Ammas deebi'ee ergaa koon dabarsaa, yaa hawaasa keenya gochi kee nu boonsa. Zabana dur keessaa tawxiida kunuunsaa turte, yeroo dheeraaf tawxiida guddisa. Maaliif boodattaftee maalimee rakkisaan? Amma lafaa ka'ii baradhu beekumsa. Namoota galataan al tokko dhiyeessa, qaddamtoota diinii yeroo dheeraa keessa. Qabna nu gootota hojiidhaan nu boonsaan, hunda maqaa himuuf hin qabu yeroosa. Hunda dhagaheera mindaan kee firdawsa, jamoo abbaa duraa dhufan kaamoo keessa yeroo dheeraaf turan biyya salaachisa. Eegasii Sheekh Huseen bu'an bakka isaa, amma guyyaa har'aa jiran deemsisa. Iddoo masjiidaatis kan nuuf laaten ibsa. Yaaboon dagatinaa kadhaaf rahmatasa, yaaboon dagatinaa kadhaaf rahmatasa. Haji Abbaa Garoo, Sheekh Muusaa, Sheekh Korodos hojjetan gudiisa, Sheekh Muktaar keenyallee jiran duukaa isa, Sheekh Muhammad Aminis ture dabannisa, 30f dhihaatan dirrabbiitiif tumsa. Leenca fakkii hin qabne arganne badhaasa, Sheekh Muhammad Amin da'awaati maqaansa. Nuuf kenneef rabbii umrii dheertuu isaa. Hunduu galatoomaa hojjetan waan dansaa, hunduu galatoomaa hojjetan waan dansaa, hunduu galatoomaa hojjetan waan dansaa, hunduu galatoomaa, hunduu galatoomaa lafaatan dhugatti. Rabbii barannaa dhiiraa fi dubartiin. Gammanne gammachuun guyyaa har'aati. Ahbaashi buqqisuuf argamne asitti. Sheekh Jaafar qubsiifne ganda qolobooti. Rabbii barannaa dhiiraa fi dubartiin. Gammanne gammachuun guyyaa har'aati. Ahbaashi buqqisuuf argamne asitti. Sheekh Jaafar qubsiifne ganda qolobooti. Rabbii barannaa dhiiraa fi dubartiin. Yaa ganda qoloboo carraa argattanii, rabbii baradhaa dhiiraaf dubartiin. Sheekh Jaafar argattan rakkoo maal qabdanii? Caalimni dawaadha amma fayyitanii, qaamaa fi qalbiidhaan ganaa bareeddanii. Samii yoo daawwattu halkan dukkanaanii, urjiidha. Ilmiidhaan miidhaysee bareecha Rabbiin, laftis bareeffamte barattoota diiniin. Urjiin lafaatillee barattoota diinii, waraana Rabbiiti beekumsaan lolanii. Naman zallomanuu zulmiidha jibbanii, jibbaaf wallaalummaan maaliif jiraattanii? Dukkana ibsaddaa ifaan jiraattanii, bahara ilmiidhaa Sheek Jaafar qabdanii. Sheekanuuf kunuunsaa irraa baradhaati, diin Rabbii barannaa dhiiraa fi dubartiin. Seeki seeki jetti qalbiin natta saafti, boohichis na qaba seekuun eessaa taati? Yoon yaade ilaalu firqaa jajallooti, firqaa karoon qabne fokkattuu firqaati. Jallattuu jalliftu, jallattee jalliftuu rabbaashii firqaati. Mootiin jechiif samii bakka hin qabu jetti. Sammuu siqee laataa anna shakkisiifti, Qur'aana Rabbiitis jijjiirtee fassarti. Caaliman jaallattuu ajjeesuu filatti, munkaran jibbitu eega kunuunsuuti. Koodii jaraan beekaa haffadee qomatti, baay'ee nu cinqite Harargee bahaatti. Baay'ee nu cinqite Harargee bahaatti. Numatirra aanee quwwaan kan isaati. Keenya karaan gaariin karaa nabiyyiiti. Diin Rabbii barannaa dhiiraa fi dubartiin. Gammanne gammachuun guyyaa har'aati. Ahbaashi bokkisuuf argamne asitti. Sheekh Jaafar qubsiifne ganda qolobooti. Diin Rabbii barannaa dhiiraa fi dubartiin. Gammanne gammachuun guyyaa har'aati. Ahbaashi bokkisuuf argamne asitti. Sheekh Jaafar qubsiifne ganda qolobooti. Diin Rabbii barannaa dhiiraa fi dubartiin. Galatoomaa jennaa qoreen qubsiisota, dhaaltuu ambiyaadhaa nuuf fiddan sheekota. Beekumsa argachuuf wallaala baqatta, beekaa yoon qabaatin eessaan jala baata? Kanaaf beekaa fiddee of bira kaayyatta, hawaasni kan keenyas ammadiin barata. Yoo beekumsa hin qabne hundumaaf owwaata, keessaafuu dubartii hunda gowwoomsata. Fakkeessaan fakkeessee qileetti darbata, toluu fi fakkeessee irratti tolfata. Caalimni dhufnaanis feetu biraa rafta, duraan beekaa dhabdee amma maal rakkatta? Duraan beekaa dhabdee amma maal rakkatta? Leenca toohidaatiin har'a badhaafamta, rizqii duraan dhabdes walitti qabatta. Ammas wahin jedha jechuutu furmaata, bootaa barbaaddadha jarri saahirtoota. Bootaa barbaaddadha jarri saahirtoota. Hamma yoom jinniidhaan nama sodaachifta? Nu Rabbiin sodaannaa, siif hin qabnu boota. Hawaasa wallaalaa jinnootaan dararta, dararaa ooltullee ati yoom milkoofta? Walaa yuflixu saaxiru haysu ataa. Mee kottuu toobadhu, atis waa baratta. Yoo diddes maal fiddaa, keetumaaf kasaarta. Nu haajaa kee hin qabnu, hirkanne Rabbitti. Diin Rabbii barannaa dhiiraa fi dubartiin. Gammanne gammachuun guyyaa har'aati. Ahbaashi bokkisuuf argamne asitti. Sheekh Jaafar qubsiifne ganda qolobooti. Diin Rabbii barannaa dhiiraa fi dubartiin. Gammanne gammachuun guyyaa har'aati. Ahbaashi bokkisuuf argamne asitti. Sheekh Jaafar qubsiifne ganda qolobooti. Diin Rabbii barannaa dhiiraa fi dubartiin.